Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mul'atan dhaggeeffattoota keenya, sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo eegalee jira. Sagantaa har'aa keessatti, Shawaa Kaabaatti abbaan ijoollee isaanii jahaaf guyyaa tokkotti sangaa 15 qaluun cidha qopheessan maal jedhu? Wal jaalatanii, wal kabajanii, bakka tokkotti bakka taphatanii, walitti qalladanii, maal jedhanii akkasitti jiraatu. Waggaan isaan naannoo jedhee dasna jedhu, ijoolleen kun nama raru, bakka gaa'illi keessan guyyaa tokko raawwatama. Jimmatti haati warraa miseensa poolisii tahan abbaa warraa waliin mana keessatti ajjeefamu. Taatee maal akka ta'e egaa amma rasaasaan du'uu isaanii qofa hospitaala geessinee qorachiisnee maatiidhaan kana jennee awwaalcharra jirra. Baankii Daldala Itoophiyaa maqaa Bililleen Jimmatti banamuun dubartoota qofaan tajaajila kennuus isinitti himna. Kan isiniif dhiyeessu Anzaalaa Lamtaa Addisaati. Kan jalqabaatiin, pirees sekireetariin waajjira ministeera muummee Billeenee Siyyum wiixata ibsa miidiyaaleef kenniteen, adeemsi waraana Itoophiyaa keessa jiru nagaan akka xumuramuuf adeemsifamaa jiru yeroo kan fudhatudha jette. Dabaluunis mootummaan seera kabachiisuuf tarkaanfii naannoo Amaaraa fi magaalaa Finfinnee keessatti fudhachaa jiruun namootni hedduun to'annoo jala ooluu isaanis dubbatteetti. Galaanaa Balaa. Waraana Itoophiyaa keessatti deemaa jiru karaa nagaan xumuruudhaaf adeemsi Gamtaa Afrikaa jalatti taasifamaa jiru murannoo kan qabu ta'uu mootummaan Itoophiyaa beeksise. Ta'us garuu adeemsi nagaa kun walxaxaaf dheeraa akka ta'e pirees sekireetariin waajjira ministeera muummee Billanee Siyyum himte. Adeemsi nagaa kamiyyuu yeroo fudhata, salphaa miti jetteetti. Jaarsa araaraa Gamtaa Afrikaa akka ta'an Olusegun Obasanjoof Itoophiyaan bakka guddaa akka qabdus Billaneen ibsiteetti. Obasanjoon yeroo garaa garaatti gara Itoophiyaatti kan deddeebi'an yoo ta'u, daawwannaa isaanii torban darbeetiin aangawoota Tigraay gama mootummaa federaalaatiin ammoo ministeera muummee Abiyyi Ahmed dabalatee aangawoota olaanoo biroo waliin wal arganiiru. Obasanjoon marii isaaniin booda adeemsi nagaa kan harkifate ta'us kan ji'oota 6n dura turerraa kan fooyyee qabu akka ta'e beeksisaniiru. Haa ta'u malee Billaneen ibsa kana irratti humnoonni Tigraay ammallee dibbee waraanaa rukutaa jiru jechuun himatteetti. Humnoonni Tigraay gama isaaniin carraaqqii nagaa buusuuf taasifamuuf kutatoo akka ta'an irra deddeebiin himaa turani. Billaneen mootummaan seera kabachiisuuf naannoo Amaaraa fi magaalaa Finfinnee keessatti tarkaanfii fudhachaa jiraachuu isaas dubbatteetti. Tarkaanfii kanaan namoonni baay'een naannoo Amaaraaf magaalaa Finfinnee keessatti to'atamanii jiru. Kanneen hidhaman keessaas gaazexeessitootni 18 kan jiran yeroo ta'u, qaama mootummaa ka ta'e Koomishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa tarkaanfii mootummaa kanaan seeraan alaa jedheera. Billaneen garuu namoota hidhaman keessaa garri caalaan kanneen abbaa taayitaa miidiyaa irraa beekamtii hin arganne akka ta'an ibsiteetti. Dabaluunis hidhaan jumlaa naannoo Amaaraa keessatti raawwatamaa jiru namoota eeyyama eegumsa nageenyaa kennameefiin ala kanneen socho'an irratti ka xiyyeeffate akka ta'ee fi aangoon olaanaa eenyu harka akka jiru ifa taasisuuf carraaqqii mootummaan taasisaa jirudha jechuun dubbatteetti. Kan itti aanutiin, oduu gaddisiisaa har'a dhageenyeen, har'a ganama magaalaa Jimmaatti haati warraa fi abbaa warraa mana isaaniitti ajjeefamuu poolisiin hime. Sababni ajjechaa kanaa sichi kan qoratamu ta'us wal ajjeesuu akka hin hafne himama. Qajeelcha poolisii magaalichaatti diviizhinii kominikeeshinii fi miidiyaa irra kan hojjetan Inspeektar Olaanaa Gazzaany Awgaachoo haati warraa ajjeefaman poolisii akka turan BBC'tti himaniiru. Ganaadha, amma awwaalcharra jirra. Taatee maal akka ta'e egaa amma rasaasaan du'uu isaanii qofa hospitaala geessinee qorachiisnee maatiidhaan kana jennee awwaalcharra jirra. Kanaan alatti kan biraa egaa taateen sun maal ta'e, akkaataa kan ta'e kan jedhu naannoo sanarraa namoota irraa qorachuudha. Mana keessa hojjechuu jirtu jirti, isiirraa hamma qorannutti ganaadha egaa amma haala isaan kana jennee awwaalchee gara raawwanne booda qorannaa irratti galama. Yoomidha garuu kan taateen kun ta'e? Har'a. Har'uma ganama? Ganama. Haati warraa poolisiidha kan jedhanoo dhugaadha? Ee, poolisiidha. Abbaa warraa ishee konkolaachisaadha odeeffannoo jedhuun dhaga'e. Ee, konkolaachisaadha, kanaan dura poolisii ture. Magaalaa Jimmaa ganda kam keessa ture kan isaan jiraatan? Taateen kunoo eessatti raawwate? Ganda Mandaraa Qoceetti. Maatiin kun ijoollee waliin horataniiran ni qabu akka odeeffannoo keessaniitti? Ee, ijoollee qabu. Ay, ammaaf sadii kan ta'e ta'uu isaati kan nageenye, ganaadha gaa sadii, ijoollee sadii akka qabani kanaaf ture beekna. Haala isaa ganaa qoranneetii qorannaatti deemamaa, maaliin akka ta'e qulqulleessuudha. malee. Haati warraa hojii poolisummaa keessa ofiisera moo hooggansa waan akkasii irra jiru? Qajeelcha poolisii godina irra jiru. Sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti kan dhagaa jirtan. Gidduuwwan oduu gaggabaaboon isinitti hima. Opereeshinii nageenya deebisuu kaabaa Keeniyaa kaawuntii Marsabit keessatti gaggeeffamaa jiruun qawween 200 olii fi meeshaaleen waraanaa biroo hedduun argamu ministeerri dhimma biyya keessaa beekse. Ministeerri Fred Maatiyaangi akka jedhanitti qawween gara 5,000tti tilmaamamu naannicha keessa jira jedhamee shakkama. Uggurri sochii ji'a 2f qabate lafa aduu dhiyaarraa haga bariitti turus guyyoota dabalataa 30f itti fufuun labsameera. Ameerikaan baqattoota Kaameruun 40,000 walitti bu'insa kaabaa Kaameruun biyya ishee galan baqatanii biyya ishee galaniif eeyyama jiraachuu kennite. Dipaartimentiin dhimma nageenyaa biyya keessaa akka ibsetti baqattootni kunneen mirga biyyicha keessa jiraachuu fi hojjechuu qabu. Garuu haalli nageenya Kaameruun fooyya'uu ilaalame irra deebiin murtichi ilaalama jedhameera. Walitti bu'insichaan namootni 6,000 ajjeefamuun 700,000 ol ammoo qe'ee isaaniirraa buqqa'aniiru. Haleellaa waldaa Kaatolikii Naayijeeriyaa namootni ajjeefaman 22 ta'uu qondaalotni mootummaa biyyatti himan. Qondaalotni mootummaa haleellaa Dilbata raawwateen booda yeroo jalqabaaf lakkoofsa kana himan malee namootni ijaan argaman immoo kan ajjeefaman 50 gahuu jedhan. Haleellicha duuba eenyu akka jiru hin baramne, garuu gamtaan biyyoota lixaa ECOWAS haleellicha balaaleffateera. Baankiin Daldala Itiyoophiyaa Jimmatti damee dubartootni qofaa tajaajilatti kennan banee hojii jalqabe. Dameen baankichi bane moggaasa Bilillee jedhu argateera. Hojjettuun baankichaa Balaayinish Gaashaw Baazaa tajaajila baankii dubartootaan qofa kennamu keessa hojjechuu isheetti baay'ee akka gammaddee dubbatti. Baankotiin baay'ee gammadeera. Hojjettootni na wajjin jiranis baay'ee gammachuudhaan hojii keenyas ni hojjenna. Dubartoota qofaatiin kan baname hirmaannaa dubartootaa cimsuu waan ta'eef, kunis hojjettoota dubartoota keessatti kaka'umsaas faamilee ni boora waan ta'eef, nus kanaan baay'ee gammannee hojii keenya hojjechaa jirra jechuudha. Akkuma beekamu sadarkaa biyya keenya irrattis sadarkaa hoogganummaa irratti illee dubartootni baay'inaan mul'achaa jiru akkuma beekamutti jechuudha. Baankiin keenya kunis Baankiin Daldala Itoophiyaa dubartootni hojjechuu ni danda'u, kophaa isaanii hojii qabu jedhanii kanas yaadanii waan baankii kana bananii, dubartoonni haamileedhaan hojii kun waan ulfaatu miti, dameewwan adda addaa kan yeroo isaanii hoogganamu jiru. Kanaafuu isaan qixxee ni hojjenna, waan nu dadhabsiisu waan immoo hin dandeenye jennu hin jiru jennee haamileedhaan hojjechaa jirra. Baankiin daldalaa kana dura damee dubartootaan qofa tajaajila kennu Finfinnee keessatti akka eegalee ture hooggantuun baankii daldalaa damee Bilillee Aadde Tizitaa Kadir himteetti. Jimma keessatti garuu tajaajilli akka kana yeroo eegalamu kan jalqabaa ta'uusaa dubbatti. Tajaajila baankii dubartoonni qofa keessa hojjetan kennuun maaliif akka barbaachise Aadde Tizitaan akkanaan dubbatti. በሴቶች ብቻ አገልግሎት አስቦ ሲዘጋጅ Dubartoota qofaan tajaajila kennuuf yeroo yaadame sababni inni jalqabaa baankicha keessatti ga'ee dubartoonni qaban dabaluu fi gara hooggansaatti akka guddatan gargaaruufidha. Sababni inni guddaan garuu baankichi amma qorannoo taasiseen hojjechaa waan jiruuf dubartoonni tajaajila kennuu irratti dandeettii addaa akka qaban argameera. Maamiltoota keenyaaf tajaajila gaarii fi qubsaa kennuun dubartoonni baay'ee gaariidha. Kanaaf dubartoota qofaan tajaajila kennuuf kan murteeffame sababni ijoon qulqullina tajaajilaa guddisuuf waan yaadameefidha. Amma damee kana keessatti ana dabalatee dubartoota 9 taanee hojii eegalleerra. Hojii kaasharii irraa eegalee hanga hooggansaatti hundi keenya dubartootadha. ሁላችንም ሴቶች ነን ማለት ነው። Bililleen yookaan Maayibubaan maqaa jaalalleen ishee ilma mootii Jarman ittiin waamuun beekamtu bulchiinsa Shanan Gibee keessaa tokko kan turte Guumaa ganda Oonjaa jedhamutti naannoo bara 1820tti akka dhalattee fi ijoollummaa isheetiin garbummaan akka gurguramte hayyuun seenaa Dheeressaa Dheebuu BBCtti himaniiru. Bililleenis gara Gondar, achi ammoo Sudaan Kaartumitti, achis Masrii Kaayirootti kan gurguramte yoo ta'u, booda ilma mootii Jarman Heerman Paaklar jedhamuun bitamte akka bilisoomte himuu Dheeressaan. Sana boodas jaalalaan waliin turaniiru. Dhimma xumuraa qabannetti yoo ceenu, godina Shawaa Kaabaa aanaa Warra Jaarsoo magaalaa Qarree Gohaatti maatiin tokko guyyaa tokkotti dubartoota sadii heerumsiisuun dhiirota sadii ammoo fuusisatan. Cidha kanaaf sangoota 15tu qophaa'e. Obbo Tafarii Balaayii jedhamu. Ijoolleen isaanii baay'ee waan wal jaallatanii fi hojiidhaanis hedduu isaan gammachiisaniif cidhi isaanii guyyaa tokko akka ta'uuf karoorsuu. Isaaniiti waa'ee lakkoo Habtaamuu Xibabuutti kan himan baasii isaa qophii cidhaa fi kaan isaanumarraatii haa dhageenyu. Ijoollee 5 keessaa ijoollee 6 kaleessa gaa'ela akka raawwatan taasisee jira. Ijoollee dhiira 3 fi durba 3 jecha. Yaadicha anumatu kaasee ijoolleen duraan akkasuma kadhatamanii kan jiru jira. Anis kanan kadhadhu jira miti ijoollee dhiiraatiif natu kadhata. Ijoollee durbaa immoo warra abbaa ijoollee dhiiraatu kadhata waan ta'eef ijoollee durbaa hangafoota waan ta'aniif isaan kadhatamanii jiru. Akka utusuutu takka malee lamaan hangafoota waan ta'eef isaan kadhatamanii waan jiraniif utusittiinis baranuma kadhatamte. Kanumaanin anis ijoollee dhiiraati immoo kadhadhee kanan baate jira. Kanan barana kadhadhee tooyii jechuun jaarsi deemee kadhata jechaadha. Kaa'een ergina xalayaa erginee maalillee akka aadaa biyya keenyatti jechaadha. Isa kanaan akka walitti hundumaa mijeesseen bakka tokkotti akka na dhufu haala qindeesse. Akkaataa saniin qindeessee tooyii bakka tokkotti ijoollee koo ja'anii akka gaa'ela raawwatan gochuu danda'eera jechaadha. Maaliif barbaaddamee erga takka akka ta'u durumaan yaadaa turtan moo? Yaadaan ture garuu amma maal keessa ijoolleen koo baay'ee ijoollee naamusa qabudha baay'ee nan isaan jaalladha na kabaju uummata illee kabaju ijoolleen koo baay'ee ijoollee hojii hojjetan bakka hojii warra hojiin isaanii malee akka ijoollee ormaa kanaa asii achi hin jedhanii hojii dhiisanii waan adda addaa irratti kan hojjetanu kan baratus barumsaa hojiidha. Akkaataa saniin ijoolleen koo baay'ee na gammachiisu hojii isaaniitiin. Hundi isaanii immoo wal jaalatanii bakka tokko ani baadiyyaadhaa magaalatti yookaan galu anillee ijoollee koo achi qa'ee baadiyyaatti dhiiseen ol dhufe magaalatti mana ijaaree maal jedhee hojii daldalaas nan hojjedha waan ta'eef. Amma achitti isaan maatii koo haadha koo wajjin ta'anii tokko walitti bu'anuu wal jibbuun hin jiru wal jaalatanii wal kabajanii bakka tokkotti bakka taphatanii walitti qalladanii maal jedhanii akkasitti jiraatu hoggaan isaan noo jedhee dasna jedhu ijoolleen koo nama raru bakka dhugaa dubbachuuf kanarraa ka'ee bakka gaa'illi keessan guyyaa tokko raawwatama. Guyyaa tokko hundi keessanuu kan heerumsiisni heerumtanii kan niitii fuutanii akkasitti gaa'illi keessan guyyaa tokko ta'a kan jedhu ittiin himaa ture isaanumatti. Akkuma san rabbillee na gargaare akkuma jedhe sanitti naa ta'ee gaa'illi isaanii guyyaa tokko. Yeroo isin akkas jettaniin maal isiniin jechaa turan ijoolleen keessan haati warraa keessanoo yaada keessan deeggaraa turanii? Deeggaraa turan baay'ee deeggaru niin deeggaru yaadan baay'een yaadni koos baay'ee nama rakkisuu miti naa gala dubbichi yaaduma namni hoo yaada koo fudhachuu dide dirqama akka fudhatus nama godhuu miti. Haati manaa koollee gaariidha jettee yaada keessan deeggarte ijoolleenis baay'ee gaariidha kun jedhanii akka qalbii godhanii sirii dhugaatti hin fakkaanne dafee too yaa ta'u kaa maal maal hoo kan eegere yaa ta'u jedhanii akkasitti qoosu ijoolleen koo baay'ee naa wajjin hin taphatu. Mee gama cidhaatiin immoo qophii ture natti himame maal fakkaata ture qophiin tarii ijoollee 6 erga takkaa gaa'ela akka raawwatan gochuudhaaf qophii akkamii gochaa turtan? Qophii turre eegallee ji'a 2 akkas ta'ee jira. Waktuma sargii saafidha kanaaf dubbisuma irratti waan adda addaa yaaduudhaaf jechaadha malee cidha jechuu karoorri kan ture ta'us isuma nyaata fi dhugaatii waanuma qophii kana miidhagsuudha danda'u waan adda addaa qopheessuu uffata ijoolleedhaa qopheessuu waan adda addaa achitti dubartoota achi dhuftuuf waan adda addaa hin goonaa warqii illee hin binnaa waan waan keessa qopheessu tureera. Maatiidhaaf isaa jedhamu jira dubartoota achi fuudhuun jechaadha. Inni kan uffannu immoo asitti ni jira. Inni asitti an uffannu hafe anan inni qopheessu garuu yeroo dheeraa itti fudhannee baay'isee miidhagsuudhaaf yaada goone akkaataa saniin qopheessu. Baasiin isinitti hin baay'anne waa'ee isaanatti himame waa'ee baasii. Baasiin isaa hin ulfaata. Maaliif baay'ee hin ulfaata. Ulfaatus garuu dirqama wanta kana gochuu qabna waan ta'eef malee aadaa gaarii qabna. Uummanni keenya wal gargaaruu irratti bakka adda duree jechuun hin danda'ama. Namni hoolaa fittitee dhufaa waan nyaatamu daadhiillee farsoollee waan araqee akka aadaatti waan barbaachisu kan hiriyoonni kun namas firas baay'eetu jira waan ta'eef uummannis uummata wajjin walii galtee qaba waan ta'eef akkasitti bakka uummanni beeku kana faana anan godhe caalaa uummatumatu waa hunda godhe jechuun hin danda'a. Sangoota 15tu qalamee odeeffannoo jedhu argeen ture dhugaadha. Amma sangoonni 15 qophaa'anii turanii. Amma irratti kan dhume sangoota 10 ganaa borummoo sagantaan biraa jira. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa raadiyoo galgala kanaaf qopheessine asumarratti xumurree jira. Saganticha kan isiniif dhiyeessan Zalaalam Taaddasaan ture qopheessituun Firaaf Holee Dhugaasaa akkasumas ogeessi teeknikaa keenya Mubaarak nu waliin turtii taasisee jira. Boru walitti deebinaa halkan gaarii qabaadha.